Dabbaree jira. Okay, obboleeyyan kiyya, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arra waan addaati. Mubaarik Musaammaa biraan akka naa geessan abdiin qaba. Mubaarik Musaammaa, miciyyoon tun yoo waa taate itti gaafatamni mataa keeti. Mubaarik Musaammaa, miciyyoo tana maqaa isiitis guyyaa biraa kan isinii dhiyeessinu ta'a. Garuu miciyyoon tun tiktookii irratti jaalala Mubaarik Musaammaatiin maraadheetiin jiraa jetti. Mee sagalee isii walumaan haa dhaggeeffannu. Dabbaree jira. Mubaarak koo yaadeen jira. Mubaarak bira naa geessisaa viidiyoo kana. Maayini Mubaarak koo na irraanfatte moo? Atoo waa'ee takka Suudii jetta, takka beesu eessa Masrii jetta, atoo akkasuma jettu na dagatte. Ani immoo yaaddoo keedhaan du'aan jira. Kun hooqqadhee nyaatallee naa nyaatamuu didee si yaadeeraan si jedha. Mubaarak koo, Mubaarak Masammaadha moo Musammaa? Musammaadha na jiru. Mubaarak eenyudha iyyuu? Deefi. Mubaarak Musammaa koo naa barbaada. Si yaadee, si yaadee, si yaadeeraani, bu'ii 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 na deedee garaani, ansi malee nyaaqaba karaaf garaa na nyaachaa karaaf garaa. Adaraammoo naa bida rafaan jira. Kun ribnillee na qabachuu didee jirullee dalagachuu dhiisee amma siree irratti galeera kun. Okay. Ay fiqir, jaalalli ijaaf gurran qabdu, jaalalli maraattuu jedha, jaalalti fayyaadha, jaalalti waa hunda nama gooti, jaalalti iddoo hunda nama dhaabdi. Wanni jaansan kan akkanaa kana obboleettiin teenya tun mee hedduu takka sagalee ta'uu fi barbaaddina fakkaate. Ay, Mubaarak Musaammaa ofii gartee waa takka keessa hin jiru, ofii sagalee namaa ta'uu malee namni sagalee isaaf hin ta'u. Kanaaf obboleettii teenya tana akka ofitti yaamee fixachiisu abdii qabnaa. Biraan nu gahuu qabdanii, obboleettii teenya tanaanis biraan gahuu fi qabdan. Obboleettiin teessan tun jaalala Mubaarak Musaammaatiif maraatee jirti. Akka kiloorooksii hin dhuyne ammoo adaraa, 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 kiloorooksii akka hin dhuyne. Warroonni biraallee warri akka isii kanatti jechuun jaalalli gartee nama irraa isin qabdee itti himachuu sodaatan keessaan dheeyxanii, amma isiin tun Mubaarak Musaammaatti dheeyxee yoo dheeyxee akkana akkana jettee maal rakkoo qabame? Maal rakkoo qaba? Asirratti Mubaarak kiyya si yaade, Mubaarak Musaammaa maal ta'e, Mubaarak akkas ta'e, ayii Mubaarak Musaammaa akkana ta'e, akkas ta'e, akkas ta'e jaammee. Mubaarak Musaammaa yoo danda'ame akkas nuuf hin dhiyeessa, yoo gartee kan toorarra jiraatu ta'e mee nuuf hin dhiyeessa. Haala. Mubaarik mucaa Kaayiroo keessa jiru san irraa hin qabamee jira. Irraa maraadheetiin jira. Kilooroksiin dhugaa. Piliis, jaalalli isaa na maraachaa jirti. Dalaga Arabaa wallaalaatiin jira. Arabaa wal lolaa jirra. Akkan ta'u dhabeetiin jira. Bobbaa fi gala wallaaleetiin jira siin jechaa jirti. Kanaaf piliis Mubaarik, miciyyoo teenya tana fixachiisii. Intala Oromooti. Dubartiin Oromoo gisee akkanatti jaalala dhuftee isinitti himatte akkanatti itti uffachuu yookaan gartee dhiisuu isinirra hin jiraatuun hangama kiyya. Maaliif jennaan, Mubaarik, Mubaarik. Kanaaf Mubaarik, warri gartee bilbila Mubaarik yookaan jaalalli isaa irraa isin qabee akkaataa ittiin qunnamtan dhabdan, Mubaarik Musaa ma'anaatu isinii fida. Bilbila isaa isiniif hin kenna. Wayim gama waastaappii isaatiin dhayxanii jaalala isaa itti himachuu dandeessan. Isinii galee? Kanaaf Mubaarik jechuun ani Mubaarik nama kanaanii miti, kana caalattu nama garaa jabaatu irratti fakkaata. Nama jaallattanii nyaata lagattanii mataan sin dhukkubee hirriba dhabdanii argitanii beektanii, jaalalli akka nama godhuun beektanii silaa jechuudha. Jaalalli yookaan itti yaaddee karoorfattee miti kan jaalalli si qabu, tasa si qaba jaalalli. Mubaarakiin jaalladhee maraachuuf hirriba dhabaan jira. Dalagachuu dadhabeera. Amman kirooroksii kana dhuguuf yookaan Mubaarakiin naa barbaaddanii waadaa naa gashaani. Nan jaalladheen, dhuguman jaalladheen, qoosaa isinitti hin fakkaatin. Waan jaallatamu danuu qaba. Hin jaalladheen hin maraachaa fi jira jechuudha. Dhugee isinitti agarsiisu moo naa fiddu? Kirooroksii kana gixxim godhee dhugee gaggabee isinitti agarsiisu. Nan jaalladheen. Wallaahi nan jaalladhe. Ajaa'iba dhugaa'ee jaalannee agarree waa hunda garuu akka kee kana hedduu kee kun gaafii namatti ta'a garuu warri akka kee kana taa'aa jiru. Ay mee kootu ti mee jaalala Mubaarak qabduuf mee kootu muuziqaa takka nu sirbiif mee. Aadaa mormorii lasiikoo daraaraa qilleensi raasii nagaan bobbolee Mubaarak xiyyaaraat biyyaa nu baasee. Aadaa mormorii lasiikoo wallaggaan hin ceene. Aadaa mormorii lasiikoo baala bunaa malee. Aadaa mormorii lasiikoo daraaraa qilleensi raasii nagaan bobbolee Mubaarak xiyyaaraat biyyaa nu baasee. Aadaa Kiyyatti gaafii kana biraanii sii geesse amma ammaa viidiyoo keenya kana ilaalaa jira garuu wanni deebisaan inni siif kenne ni jira. Akkam fayyaa keessanii jirtu ergaa koo naan geessisne natti fakkaate. Mubaarak Musammaa Mubaarak Musammaa jedha. Isaan jaalladhe. Mubaarak danuu jira. Mubaarak eenyu? Mubaarak eenyu jedhanii ijoolleen na gaggaafachaa jirani. Kanaaf Mubaarak Musammaa mucaa kee yeroo jiru Masrii jiru jechuudha. Kanaaf maaloo bira naa geessisa. Dhugumaan jaalladheen qoosaa isinitti hin fakkaatin. Maariyaam. Burtukaanii miti addaadha miti addaadha kun jaalala miti marachadha. Burtukaanii miti addaadha miti addaadha kun jaalala miti marachadha. Burtukaanii kottaa jallee jimmaa burtukaanii namatti hin argine. Burtukaanii jaalalli kee dammaa burtukaanii nana naanne. Burtukaanii miti addaadha miti.